إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها. Waan sodaa Rabbii qabu irratti wal gargaara, wanjali irratti wal hin gargaarina. ولا تعاونوا على الإثم jechuun bida'aa irratti wal hin gargaarina, wanjali irratti wal hin gargaarina. والعدوان no zulmi, tokko tokko nyaachuu, tokko tokko ajjeesuu, tokko tokko jibbuu, addaan nama baasu, waan zulmi tahe irratti illee wal hin gargaarina. واتقوا الله, khaaliqa keessan, Rabbi keessan sodaadha. إن الله شديد العقاب, Rabbiin qixaanni isaadha jabaadha. Akkasa ilma namaa akkasitti fakkaanne jechuu. Qixaanni Rabbiidha akkuma jannata keessa ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر jiru sani, jahannam keessatti illee waan takkaa agarteen beeknetu sii jira jechuu qixaanni. Kanaaf Rabbi keenya sodaatuu qabnaa jechuu. Wal gargaaruu qabna, tokkichummaa irratti, isliminnaa irratti, sodaa Rabbii irratti, wanjalirraa wal dhawwuu keessatti. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه, akkana jedhe Rasuulli keenya صلى الله عليه وسلم. Yoo isin wal gargaartan tokkichummaa irratti, yoo isin wal gargaartan sodaa Rabbii irratti, yoo isin wal gargaartan cibaadaa Rabbii irratti, yoo isin wal gargaartan tokkichummaa irratti, Rabbiin سبحانه وتعالى waan sin rakkise hunda irratti Rabbiin isin gargaaraa jechuudha. Kanaaf وقال الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى رحمة واسعة: المؤمن للمؤمن كاليدين يغسل إحداهما الأخرى. Namni mu'minaadha gariin isaanii gariif akka harka lammaniiti. Harki lamman akkami amma wal dhiqxi jechuu. Kan mirgaadhaa isa bitaa dhiqa, kan bitaa isa mirgaa dhiqa. Namni islaamaadha akkana waliif jechuu. Yoo tokko karaa bade karaatti isa deebisa, yoo tokko wallaale in barsiisa, yoo tokko jallate ni qajeeshaa jechuu. Namni islaamaadha waliif akka ija lammanii, akka harka lammaniiti jechuu, obboleeyyan islaamaadha. Kanaaf jecha wanni nuhi qabxii raqmi tokkoffaarraa hamma jahaatti deema gorsi kiyya. Wanni duraan dursee tokko islaamaadha, wanni nuhi barbaannu culamoota keenyarraa, mashaayika keenyarraa, warra biyya keessatti illee da'awaatti dhaabbatu jiru, جزاهم الله خيرا. Waamichi keessan gara kitaaba Rabbiidha, gara sunnata Rasuulaa عليه الصلاة والسلام itahuu qaba. Akkuma kana haga dandeessaniin Rabbitutti ammare, Rasuulatu عليه الصلاة والسلام itti ammare, ummata keenya yedduu deemtanii tokkicha godhuu, ka wal jibbe akka wal jaalatu godhuu, kan adda bahe tokkichummaatti waamu. Waan isinitti himuu qabu, wanni Qur'aanii fi hadiisa keessa wanni hin jirre hin jiru. علمه من علم وجهله من جهل. Kanaaf jecha obboleeyyan islaamaadha, warri biyya jirtan, Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام isin yaadachiisuuf jecha, namtichi halkan dhaabbataa buluurra, guyyaa soomaa ooluurra, diiramaa gallaba sadaqaa kennatuurra, nama wal jibbee fi nama wal lolee fi nama goomii walirraa qabu walitti toshuutu irra caalaa jedhan Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Kanaaf jecha ummata keenya tokkichummaatti, jaalalatti waama, gara biyyoo aakhiraatti waama. Biyya duniyaa qofan miti, ganaa biyyoon haqiiqaa nu fuula dura akka jiru kanattillee yaadachiisaa waama, Rabbi akka sodaatan godha. Lammaffaa, wanni ani waamicha kiyya isiniif dabarsu, guddaafis xiqqaafis, dhiiraafis dhalaafis, gara tokkichummaatti wal waamuun wal waamuu. Ammas akkuma kana mishaatti wal ammarree badaarraa wal dhawwuu. Akka fakkiitti الدعوة إلى الوحدة والتوحيد والاجتماع على ما فيه مصالح العباد والبلاد متمسكا للكتاب والسنة. Ogwaan akkana jedhu, الأمر بالمعروف ogwaan jedhu, amma kana adlitti, ihsaanitti wal waamuu. Ammas akkuma kana munkarirraa wal dhawwuu ogwaan isiniin jedhu, zulmii fi fasaad, wal zallamuu, wal baddaluu, zulmi walirra dalaguu, zulmi walirra dubbatu, waan akkanaarraa illee wal dhawwuu qabna. Sadaffaa, qabxiin tasaamuha yookiin walii dhiisu ummata keenya. Kan wallaalaa itahellee barsiisuudhaan, ka dagatellee yaadachiisuudhaan, kan aareerullee aaritii sanirraa akka inni bahu godhuudhaan walii dhiisuutti waamuu. Tasaamuha yedduu ummataatti oduu hammuma fedhe wal dhabiinsi sababiin argamellee oduu hammuma fedhe tahe tokkichummaatti ummata waamuu. العفو والتسامح بين الشعوب جميعا مهما كان الخلاف والحث على ذلك والدعوة إليه والعمل معا لبناء الوطن في الحاضر والمستقبل. Biyya keenya jaaruudhaaf, biyya keenya jabeessuuf, biyya keenya jaalalatti akka ummata Islaamaadhaa waamtan, yedduu namaatti wanni wal dhabiisa jedhamu oduu hammuma fedhellee guddate isin tokkichummaatti waamtanii wal dhabamiisa san akka dhabamsiiftan, ammas ammoo ummata isa wallaalaa jedhamu yookiinuu kan hin beekne jedhamuun wannin ani waamicha godhuuf ulamaa biyyaadhaa dhagahuu, warra nama guddaa keessan dhagahuu, jala hiriiruu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbi bulaa, Rasuula bulaa, ammas ulamoota keessanillee bulaa nuun jedhe jechu. Wa ulil amri minkum jechuun ya'ni bihil ulamaa wal umaraa'a minkum. Kanaaf wannaasu izaa taraku rujuu'a ila al-ulamaa'i rabbaaniyyiin takhabbaxuu fi umuurihim jedhan ulamaan. Ummatumti fedhe yoo hayyuu ofiitti deebi'uu dhabaatee, hayyuu ofii marihatuu dhabaatee, hayyuu ofii jala yoo deemuu baate, wanni hundii jalaahi itti makamti. Mishaa fi badaa gargar baafatuu hin dandahu. Kan aaqibaan isaa bareedaa tahee fi kan hin tahin gargar baafatuu hin dandahu jechu. Kanaaf hayyoota keessan jala hiriiruu. Shabaabni, shaabbaatiin hundin keessan. Shanaffaa, waan adda isin mururraa fagaadhaa. Jecharraa tahee, ilma namaarraa tahee. Maaliif jennaan adda tahuun diinaaf, ajamaajaaf hulaa banuu, karaa banuu. Namni tokko yoo kufuu fedhe, yoo baduu fedhe, yoo garbummaa fedhe ajamaaja diina ofiitiif mijjeessuu maal godhee? Adda tahee, wal faarraqee, wal khilaafee, wal jibbee oggaa kana ajamaajni karaa argateeti si sheenee si balleessaa jechu. Walaa tanaaza'uu fatafshaluu watazhaba riihukum je'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf Rasuulli keenyallee alayhi salaatu wassalaam alaykum biljamaa'a wa iyyaakumul furqaa nuun jedhan. Aljamaa'atu rahmatun wal adhaa wal furqatu adhaab nuun jedhanii jechuu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Tokko tahaa, adda tahuurraa fagaadhaa, tokkicha tahaa, tokkicha tahuun rahmata, adda tahuun azaabii nuun jedhanii jechuu. Kanaaf يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى وإذا تفرق القوم فسدوا وهلكوا وإذا اجتمعوا صلحوا وملكوا فإن الجماعة رحمة والفرقة عذاب رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Ibnu Teeymiyyaan akki jedhe, Ummanni tokko, tuuti tokko, jamaa'aan tokko yoo adda bahan badanii jedhe, xinnaatan, garbooman, yoo immoo tokkicha tahan hoo tolan, ol'aantummaallee argatanii. Kanaaf namni biyya kan kee jaalattu, diinii kan kee jaalattu, ummata kan kee jaalattu fedhii lubbuu keetiirra fedhii biyyaa dabarsi, fedhii diinii dabarsi, fedhii ummata bal'aadhaa dabarsii jechuudha. Kanaaf biyyi nu hin tikfanne, biyyi nu hin jaalanne, biyyi nuhi isa keessa tokkichummaa hin qabne keessa jiraatuu hin dandeenyu akkan sila isiniin jedhe san. Yoo waan kana hunda eeggannee, tokkichummaa keenya yoo dagaagsinee, ulamoota keenya dhageenyee, du'aatoota keenya jala yoo deemne maal jechuu dandeenya? Zulmii fi zwaalimootaan laa jechuu ni dandeenya. Fasaadii fi mufsidootaan laa jechuu ni dandeenya. Warra ajamaaja diiniidhaa, ajamaaja sunnaa, ajamaaja tawhiidaatiin laa jechuu ni dandeenya. Ajamaaja ulamaatii fi du'aatootaatiif laa jechuu ni dandeenya. Yookiinuuhu xinneenyaa fi garbummaan fagoo jira isinitti akka hin fakkaanne. Fal-aqrabu alladhii ladaghanaa bil-ams lan yataghayyara liyusbiha hamaamata salaam. Ka kaleessa nu jeesu ture, ka kaleessa nu qalu ture, kan kaleessa mana hidhaa keessatti waan adda addaa nurra dalagu turaate, qaayyibbuun suni har'a kana waneesee taheera akkas seenee jechu. Achuma jira inni. Kanaaf wa inna adh-dhaalimiina ba'duhum awliyaa'u ba'd wallaahu waliyyul muttaqiin. اللهم احفظ علينا أمننا وإيماننا ووفقنا لما فيه الخير للعباد والبلاد واجعل وطننا منارة لكل خير. اللهم من أراد بنا وبديننا وعلمائنا ودعاتنا ووطننا سوءا فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره وتدبيره في تدميره وأرنا فيه أجائب قدرتك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Aslih sha'nanaa kullahu yaa arhamar raahimiin. Wa sallallahu wa sallama wa baaraka alaa nabiyyinaa Muhammadin wa aalihi wa sahbihi ajma'iin. إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا نسعى إلى طلب العلوم وفهمها.